Resa ani renga bura bidesa namikesa. Sin kele fa ke wattani ga fa sini te sani narge mali be fa ke wattame sinke sinke ni dubarte ni sinke sinke kabatro bate yo da batwar ka kabatti yo bakato kote te rabbi ni le kadat el fatu le sinke bakato kote tolit tulatti sinke ta bakato kole tulatte jettu tula sinke jada ma jecho da tula sinke kun kani damo sinke kana olkhatu damo sinke kana gadufet bo butte olinkhat suuta odo olkesa suuta suuta dagale fuudati olkesa woli hirqati kan jechu sinke tulan kun kani damo elelta kana gesani malkabahani babahani rabbin kada eddo kamoda sinke kun kani damo galma damo hada darawat jedamti jira sinken kun maati daraba jiram kun manguddo atete ganda sanita jecho haada man dubarti hundo horte jecho da isi manguddo da sinken kun wali qabamet mana manguddati sanita haada daraba jedam ti yar namni kun manguddo da jecho manguddo ganda sani dubarti manguddo akkota haada tay kan maata tu si mana isi sangala jecho akko wali qabame kanan jecho mana sanggala kani damo sagantawi kabatan ilcaten uliban singke kan mana sani furatan yecho dubartun mali sun ada kanalle singke kanalle dubarti kana kabar siftulle ada kanalle kafute tikennitu manguddo san yecho hada darab aja nam jarti sun manguddo da yecho amma bakka sani san bune male umrin kenalle achi gaubatu akasani tufudan akka ada sani tufudan yecho kana bakka kana tolitulani tesisani bakka kanat itelel fatani duai itu buat datani jecho yo kabar kanat ta nak kena selawatan inta singke bakka to kul dacha jecho yo ka ambicha mirga lalchi sani chipsa sani serak abdul betar lalchi sani mirga lalchi sani chipsa mirga lalchi sani duai itu buat datani jecho bakka kanat ani diri fatani di bartin jammo singke singke kana daraba kanu tulte tetu akana jirba chapsa tente tu diri fatete diri fatete ti bakatete diri fatete diri fatete han falla fo sin kodemo diraf na falla faga ye dani akasin la faga getet diraf na falla faga getet tet yo do aile na mago han falla fo ani han falla kan akana yitet han falla kabdi dubartina han falla tun han falla kan akana hidatte kan akan hikat yo na mahikat tu doa yo got han falla fo si ke ke sabata ke hikat do jada kan akan furat di barti akan te te doa yo got je chu isa kan ko te kan de te sifte akka kan hidat te tinte tu si ke kan wali kabe kan falla kan hikat je chu malif e bafte kada nafte ele lefte wan bate sa gatu fte te himul ko fte je chu malif di barti yo ele fat ebbi kamu mirkana ya rabbi indrat malif kenama gara lafo malif sinke to kan dura o mamana batu yorge ta fon na lila woli jet tawol komat ta gara qurso qabdu sinke woli timba sinke gara kul kullu tawol lol tele afof to li yeto li araram tet gara kul kullu mbati jetu malif dubarti detu harmijiga gara tibati ini wasifti garah si kul kul yo kada tirab ra daga yeccho gafa daktani yo abba warra hada warra mi de gafa dakani ra murti sana murti murti sani ra kala tani mal jettun jel qab akam tir uga sana basu me uga kana basu fi dubartin kana fa qab hada bati jaha sayra qab abba warra le namni kamu si qab hada ji ajha kana fa ku isra gad wuti ofra la faketu kabaja kabt abban orang kabaja ummani kabaja undu kabaja jittu detu kabaja kabt isakan al damu abba orra sun yo detu tan gale akku ane batet jarti manguddo ada darawa jittu tan timat batet manguddo tan himat isi walik kabdu ganda sani darawa kana sinke kana jittu yo si bate himatte bate bibimat inatte ol debiti isin batet elal fatijartin tum gadu batet sinke kana burte gadu qabat batet
Intala ya dagete odusi gete dalti tiada nani anawa amani jetisi Rotana dubarti tu mali fi gurancha kafti ala mal tu alal fata mal tu alal fata jetti tamana jirtu tawabil chesu tadaimu kapsa elmat sallaf magakete daimu fi butatte balbalal le chuftu alal fata sinke sa furatte bati dubar alal fata sinke sa furatte bati balbalasa ni chuftu kwanjo abawrat tay ujolle tu asir resamale wala jettu le fakete brabat alal fata dirmanna sanit achi walgeite bakasanit alal fata Dubarti damu elal cha kana kaisa timbani e kuma adabbi tike den zaluma dubarti ma isi sane takanit mana isi sakatanit harce dada annan isi ta dugurani isi ga furani dubarti sandirati tuman kufusani ga dufusani ko isi ga kufusani tuman dubarti sa tabawudi demir ga dubarti sa tamar tol debi te san ga dufudani ga kufusani tuman isi sama na isi sani gurani dada eh ga furani isi acitu tuman Malif after the party kesa. Isin tu mani mana isin wan isin kan juga jisani. Furani aje tu markatan. Hina tan isin ye ada ranje cok. Hina ada bamti. The party suruh kesa pun kau bijak cok. Hina ada bamti. Sanif sanin dua bang. Yang ni dah cani oh lelelelele jani sang kan abah fatan. Bangku tu wan mata kafir dia kabel lesesu. Jar sebiah hawata. Jar sesunin tu ha. Yo tu fe. Dahwate the party gadibate elelfate balbala. Nanti cemil dasar nanti sih gadis bahasa nih nanti sentesis sani, asta ibu ke negara nih, elal fatal jura marsani, ibu dekat sih fatal nih kumpulan defisa kulim marka, eh kulim elal fata, janggu dua amata uliga fige, manggu dua sen abda gadata i jar sabiya tayi amata, yo amata manggu dua kun dapat ya gubati tanangga fatwa kasirat itu, jilba ofir agat tay, eh marga cere elterinna, elterinna, ya. Koba ejar rahafa ta yo jette marga kana furi akana tichir sidar marga il irresa ka il tene na ja sidar daaba te tu sin dafa tu sia fon daaba tu jilbi fate ta ta e dafa ta jette yo achi sin sin ken jette rafure dubi si sallala nam tichir sal balle sa sa tumurani worin ra kala ma jette worin kala mu kuno isi san akka are jede worin kan ofi filati dubar Hola nak kubaja nak mengkalam. Wan ini fona kesa kau. Wari ini jalan Wari gudja kesa lalat. Sing kentu telat. Dua tu kalat tu. Wan sing tu tasan. Baru fona ni kalat ni jatuh. Kani kalat te adab de adab bis tu buram Wari sang kalat. Har orang sang adab bis sang buse. Har har ribu aja cok. Itu murah aja cok jar sini. Itu bisa air sini aja. Wad dari wan nyata san. Cuma ternyata ni fit ani. Medic, medic, merganggal usani. Merti fisik kesani san dapat medic. Fisik kesani kita atas tangga di ul. Kori afi el mata ni tangga di atas san. Isi tol fatte gal tu dua ratus aja cok. Har kak abat teh wan acik kalau besa fit teh tu bakal. Acuma boleh sih teh ite nyata. Kanafi mirga si akasi kabati. Arga dasio jadane sa marguma kadumo tirabuma. Arga dasio jadane sa marguma kadumo tirabuma. Arga dasio jadane sa marguma kadumo tirabuma. Sing ev nagenya, nagenya radema, naga barbana, sio nagenya lehimbana. Dulu abba ya deh gama-gama na yoli dulu deh dua bertin singke yoga jala garaca bute hinta abata nagenya si itu faya dam najecu aku mah singke dua bertin herum tek abata dua bertin herum tek abata dua bertin ini herum ini hinta abat serang gune jecada dua bertin hal af abban mana kenitehi bare hodjin buke urgo hodjin borati hodjin gasat manggudo hal olinta ani Buna afan kani, buna afan kani gurba itikennan santu qabat. Gafa sanirra haada sinqee taate caasa haada sinqee titti dabalamte jechu. Hikka baaye qaba jechu da waayen sinqee. Akuma sanu nagaafis itti fayyadam. Nagaafis atete nagelle nagaafolge nejeno gadibaan. Gafa kam gafa lol addan dabo ennu sanje. Atete nagelle Naga folgen
gafa nu na gafa ol gene jenneti dianne gamanu maf gamanat addan dabata jechu kana fitti fayadam roba fitti fayadam rabbi ke na kana jala tenne o rabbi kadan tenne buna ke na dam fisin ke ke na ak amma tulanne kada tulanne asitti tenne o rabbi ke na kada nu daga robe o galan beina wanu matikko hawati tenna rahuban nesanif gadi isu dinne magala salat ratti bae ojjat bae dubartin kun barakuma la madura khayalu calqabe wani kan barakuma la madura kunamiti kanatti kafe agada la maga garu sera qabe sanu godani nut asfidun amma male durma yala turu tawata tenna rahuban nejira caaman bayani roban galani detu cininsfatte hakimin injiru akamma tennetu mailel fanna hinelel fatani yo isan cinin fatani nukuno titi ko hillalla olmatte ya ani yo isan elel fatani yo isa rabbin kadatan hindet elincha dufte me durade tu tanahina ajettin elincha dufte me durade tu tanahina ajettin ayo tamala hindesa tafana fitesa detu tiyamalo rabbitin sidesa yetti tamala hindesa tafana fitesa detu tiyamalo rabbitin sidesa Hindelel fatani yo achi ka hindelel fatani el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 
ta'uun hin jiru rabbi yoma san isaanika siinqen yoma ganama tolchanii dubartii kennan siinqen haadha araara haadha nagaya haadha fayya fayyaafis nagayaafis araarafis jedhanii siinqeetan intalli siinqen baate intalli ta'een intalti urumo hineerumne feeruma dhabu isiitu siinqee kanan addaan baate haadha intalli takka akkuma asitti amma jennu kana jedhan kana siinqee takka yoo haati intalaa kennite intalti baarreef siinqeen heerumtu intalti oromoo takka intalli siinqeen qabne hoo maal taate yoo jedhan amma kunoo wol fuudhanii akkanumatti ni kaadhatani akkanumatti taa'u illee ni jira warri akkasitti taa'u sun naman araarsu maalis safu siinqeen qabdu kaa innis naman araarsu isillee naman araarsitu murtii keessan jiru murtii buufadhu jedhan. Oddeessaa baarree kana intalli ol seente mirga guutuu qabdi jechuudha. Haadha siinqe jechan guyyaa sanirraa jechuudha. Qaafa fuudhanii galan bariisaa dammoo dhoofsisaa jedhan kennaa jedhasan dhoofsisaa kana gadi baatee ardaa keessatti fira keessatti hin dhoofsisan seera dhoofsisaa sanitti akka aadaa kennaatitti horii kennamaa fi waan jiru ittiin jiraatan jechuudha. Warri amma itti fuudhanii ittiin galte kanatti bariisaa san dhoofsisa jedhani horii dhoofsisaa kennaniif horii sun akkamitti kenna odoo horii foonaa yaale foonaa itti cufanii foona ol dachaasaniiti. Foonatti ol dachaasaniiti horii kana horii dhoofsisa isii dhoofsisan kana siinqee qabattee warrarraa dhufteen tana isiin tutte dhattee horii san siinqee saniin tutte malkate horii sun ka isiiti jechuudha. Namni tokko jalaan tokko abbaan warraallee gurguratu ka isiiti jechuudha. Dhoofsisa isii kenname jechuudha mirga isiiti jechuudha. Abbaan warraallee isii jalaa gurguruu hin danda'u namni tokko tuquu hin danda'u dhattee foonaa keessa bakka oddoo dhoqqee miiramanii. Foonaan tan akka cufametti horii san dhoofsisti. Achitti gootii horii kana gidirra isaa akkana dhoofte siinqeen akkana ragal qaxxaraddee siinqeen qixxuttee biraan ol deebi. Hidhaaniin baate sirna biraatiin baate malee siinqee du'aan hin dhaqan rakkadhe jettee dhadhaabattu amman guddoo siinqee dhadhaabattee dhadhaabattu siinqeen ta'een yoo wal gahii namni bahee bakkee araara bakkee amman guddoo walitti bu'ee wal jeeqee wal jalaa deebi'uu dide kanatti. Mee yaawwatii siinqee dubartiin siinqee jirti hin dubbifnaa jedha. Yoo isii dubbisan bakka halangeen san geette siinqeen geetteti mee as deebi'a kunoo dhufa yoo siinqee qabus dubartiin siinqee jedhan
yo horanum tikamu kamman ulitti uli alame huluma nanifate jibachisu yo dubartin eddu dabatte enenenenene takajette sinke fi qabdi inni yo sinke tan cabse hin caba kajedu iradefata ndebia ya de samara hindebisa namni beku namni dudaf safu beku ndebia kambene tideme caba gafsan akuma adabbi jedame kana tae sikko mandu tae macatu lama tae tae itti murtesan abbasan mo ka sinke birata run argine ka ka itti murtesani wa na kasira ka tana garre ima debi ani sinke woyoma ifata hagana qabdi mandalo fiyo jalale samarguma kadumo tirabuma dubartin ta kajeke jeke ni disu dinna itinde una makana kare sati tilamu hinde bojet sinke ufiti kuburati furatte ba yo furatte ba tu kana yo sinke furatte ba tu hingala jidan in gale lale burati bakajirtu lale hin daba sinke hin daba he yuga fa sinke dabe bade intal tumulu magara kutatte ba te na daqana arga jidan intala kutatte muratte ba te hinnan nu jedan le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 l
gara kutatte yeche kutatte isin baby wannenne insok anille jarsalle ittin basu kana dagaye yo demtu akkana yetti mi akkana yetti dagenne jedani murti dumati sinken tayna kana batwani gaballe himbatu sinken dadabe ten qabatu duratu simemi haati sinken le akuma jeda misan sinken isi jedan kales guya sinke guya sinken kabajja qabdu abahu raw jirat yu abahu raw jiru sinke bukenu gotana borati ababilenken horken duwa fayalisa sinke tana ege inni duwe jette qabsiti qabadu lamu jette jalallen taw jette garalle kanamba ulamu jalallen taw ho jette qabsiti jedamdu latte wal musar dratti sadinu qabsiti galti kabajja di so ji qabdu kabajja jiru ufi waji man ufi waji qabdu ulfata da hawasni margodo qaba kamti fayedem qaba kamti dalo tabarsisu qaba mal antu me kesma oromo daf ani oromo ni ada bonsa ka ada bonsa dunya kunratu eddo kamittu hawatam ada bareda ufanna sarra kai jecce sarra kai dia sarra kai fa sarra kai ada kana gudufatu qaba ada kana demo ujollete naf ala ala ufuf adan ken kakalesa ada jitu kalesa oromon duban oromon qabgisu isi sun debite amalle akadurasani dagagbe oromon ada asasan qabate akagudifatuf haro jollete na gamada jirti tibe itam sinke qabanne ufanne ban ku foto sikasa kun gamada ku sura hudela hawajran jeccu kana qabsisun gayete da jeccu kanaf oromon ada asakan gudifatu ada ba bonsa ta ijettu kama kaminu addata ijettu ada no romo kun ada kan guddufatu qaba romo ngedetu ijolen tena to do kan lalte osowan bereda kan argite sinke na gana kabajja qaba odobette hullal rai mane ijolen tena le fanket sinke na gana dubartin sinke harka qabdu dubartin kanafa kan lacha qabdu wana gana qabdu odobe kan ingatamu adara kesan amana isni hatawu nurdufa ada tena takale hordo faje chuni barbada do jiyo tayresa ani ren kabura bidesa na milkesa ani ren kabura bidesa na milkesa tasirna gada keset gada malakate sinke sirna gada keset eddo akame akakabat motum malen kara dadda ti mannen barno tatit barsisa nulle hawolen kuna kumar gitan magala ke ne kesatamma sinken qamni sabab sablemi magala kana jiru ay sinke embe sinke na kakabaja qabdu amma bajaji makesa sinke qabatte hodatte hawole sinke ti dursa ke na malife hawasni amma midan durani sunafe e waye sinke hangato ko gutuman gutu tubatani osonte sabab sablemi len hangato ko sikko man don kesatti sinke sirti be kamal maalida dubartin gaafa heerumtu sikko mando keessatti
haati guyyaa dura irraa kennitiif. Dhimma siinqee aadaa kanarra yoo ilaale mukni kun mukkiin uumamaa jajjaboo kacabuu hin dandeenye. Mukkiin uumamaa muka kanamma muka siinqee kan akkanatti hin cabsu qaamni barbaada. Qajeelloodha. Muka ija baay'ee hin qabne muka qajeelloodha. Kanaafi akka aadaatitti siinqee kanamma nus akka waajjira aadaa fi turizimiitti barsiisaa jirra hawaasa keenya. Nu amma karaa adda addaatiin dhalootaaf akka dhalootatti darbu. Karaa adda addaatiin aadaan karaa afoollaatiin amma fakkeenyaaf aadaadhaan wal qabate gannuma kana keessaayyuu ji'oota lamaaniif ijoollee aartiidhaan leenjisnee ijoollee 67 eebbisiifneerra. Aadaa isaanii akka beekuu danda'an. Dhimma siinqee qofa osoo hin ta'in aadaa isaanii eenyummaa isaanii. Namni dhimma aadaa ofii hin beekne, dhimma seenaa ofii hin beekne, dhimma duudhaa ofii hin beekne hanga tokko hanga danda'ametti dhaloonni nu hadha hin jirraa boru hin darbin. Boru gaafa darbinuuf garuu waa dhalootaan afoollaanis ta'e barreeffamaan karaa adda addaatiin akka dhaloota darbuuf hojii guddaa hojjetaa irraa akka magaalaa keenyaati. Dhaloota keenya kan duubaa dhufu barsiisuuf qabachiisuuf dhaala aadaa haadha siinqee kan dhaalchisuuf ittiin deemaatti hin jira. Akka waajjira aadaa fi turizimii bulchiinsa magaalaa Salalaatti wanti hojjetamaa jiru, gahee hojjetamaa jiru, wanti raawwatamaa jiru bifa aadaatti abbaa gadaatti wal qabatee haadha siinqeetti wal qabatee dhaloota keenya kan duubaa dhufu kana aadaa qabsiisuuf aadaa keenya duudhaa kalee qabnu seenaa kalee qabnu itichinee dhaloota dhufu dhaalchisuuf gahee inni taphataa jiru gahee inni ba'aa jiru waan guddaa gama kanaan mootummaallee cinaa keenya dhaabbatee nu gargaaraa jira. Abbaattiin gadaallee itti deemaa ta'e jira. Gadammaa mataa isaa maali kan jedhamu kuni gadaa jechuun gaaddisa aadaa abba daandii araaraati. Walumaa galatti gadaan gaaddisa aadaa daandii abbaa araaraati jedhamee moggaafama. Gadaan bifa kanaan wal qabatee haati siinqee gaafa gadaa naqatanis gadaa dabaree waggaa 88 abbaan gadaa baasus siinqee qabattee dhagaraa qabattee madaala isiitti deebitee shifaa murattee malkaa waliin buuti. Malkaa waliin buutee gadaa waliin baafti. Gaafa tanallee haati gadaa haadha hambaati. Akkuma gadaan abbaa hambaa ta'e haati gadaallee gadaa haadha hambaati. Haadha hambaa jechuun haadha uummataa jechuudha. Tamaraati. Siinqeen as keessatti falli isiin qabdu, gahee isiin qabdu, gaafa gadaallee sirna qabdi, gaafa malka'allee sirna qabdi, gaafa falaallee sirna qabdi, gaafa cidhaallee sirna qabdi, gaafa galteellee sirna qabdi. Kabajamtoota hordoftoota keenya Oromiyaa Broadcasting Network irraa kan isin biraa qaqqabsiisaa jirru qophii siinqee keenyaa gaa maalummaa siinqee irratti, siinqeen dubartoota biratti kabaja akkamii qaba? Sirni gadaa dubartootaaf addatti kabaja inni qabuuf immoo warreen biroon kanarraa maal hubachuu danda'u? Keessumaa dhaloonni har'aa immoo kabaja dubartii tokkoof malu, shamarree tokkoof malu, koorniyaadhaaf malu haala kamiin sirna siinqee irraa fudhachuu danda'a kan jedhus bal'inaan isin biraan geenyeeti kan nuti jirru. Qophicha irraas akkasii waa hubattan abdii guddaa qabna.